እሺ ማርም ባለሽ የምትንካሽው አንሰነትኝ እንደ እኔ ደግሞ አንችልም ማለት በቃ እኔ ከሰው ጋር መጀመሪያ መቀራረብ የሚጠላው በዚህ ነው ለዚህ ነው እና ከሰው ጋር ተቀራርቤ መለያየት ምናምን አልችልም እና በቃ አሁን ግድ ነው ሳልወድ ግዴታ ካንተ መራቅ አለብኝ እና ልክ ነሽ ትክክል ነበርክ የነበረን ጊዜ እንደው አመሰግናለሁ ትወደዋለሽ ኦቶና ቤክቷቲ ሲዳቤ ጅሩ ነከናን ታኔጌ አኑማን ቤኩ ማን አርጊኔ ደሙኬ ማሌጌ ጃላላ ዲቡን በርጋሪ ሚቲ መቃፉን ቶሉ እንደምቴ ጀዴ ወሎሌ ጀዴ ቶላ ከም ጅርቱ ነጋ keessan hordoftoota keenya jirtu bakka jirtanitti nagaan isiniif haa baay'atanii nagaa koodha egaa gidduu kana looni tokko namatti hin tolanii wantoonni suni maali yoo jettanis gaa argaa jirtu obseen guyyaa tokko fuula gammachuu guyyaa tokko immoo fuula aarii fuula gaddaa nutti agarsiistee nus gaa qixuma ishii jiraachaa irra takka gammadaa takka haaraa waan baay'ees argaa jirra gidduu kana immoo waa'ee siingitanis namoonni natti aartan jirtu nasumaan na kalchaa mala siingitan beektu waan ta'eef jechuun barbaada obsee wajjinis al tokko jenneerra simboonis immoo mana biratti dhuftee kana booda yookaan ishii wajjin jiraadhu ishii jaallatta waan ta'eef jireenya kootiin taphatiin jettee kun ishiidhaan isa dadda fagaanne xiqqoo bubbullee silaas gaa hordoftoota keenya isinis hin beektu bilbiluufillee hin danda'u ishii harkan jiru bilbila namni bitaaf jedhee yeroo sana haaloo tokkoof hin danda'amu jedhamee bilbilli bitamuuf hin hafe egaa ammarra ga'ee kunoo bilbila ishii isaarraa kunoo siingitan irraa fuudhee hin fideen jira kanaafne bilbila ishiin kennaaf jedheetanii bilbila hiriyaa ishii tokkorratti bilbilee fi waamee jira kanaafuu wanti jiru kanadha mee ishiinis bilbila kana gaa dhuftee fudhattu maal karoora kamirra akka ishiin jirtu achumaan nan gaafadha jedheetanii maal yoo jettan egaa in jalqabne waa wayii jalqabne kunoo sababa obseetti sababa siingitanitti wanti jalqabnes galma singeenye addas citee jedhamee wanti beekame hin jiru kanaaf sun immoo maal akka ta'u beekuu gara fuulduraattis simboon immoo maal akka yaaddishin kana haasaa jirtus obsee bira maaliif akka dhaqxes jechuun kan hundayyuu gaafachuufani hordoftoota keenyarra maal yaadde akka ishin yeroo darbee obseetti deebi'ettee nagattee deemte sana bira dabartee immoo wanta kana dhugaa kana adda baafachuun qabanis jettee obsee bira deemtee obseedhaanii mootiin barbaadda taana mootii siifan isa jetteeni sunis maaliif akka barbaachises maan gaafadhee wanti hundumtuu yoo akka feetee ta'ee namni dhiise sirrii miti jedheetan ishii irraa adda baafachuu barbaade waan ta'eef hordoftoota keenya maal akka ishii yaaddus maaliif akka karoorri kun ta'es asumaan gaafachuun barbaada waan ta'eef hordoftoota keenya amma bilbilee fi ishii beellameen jira asillee miti akkas duuba sana naanna'ee tan ganaachi deemee ishii bira dhaqaa jira kanaaf hordoftoota keenya aga ishiin dhuftutti mee kaameraa kiyya cufeetanii ishii eegaa waan ta'eef achi deemee yookaan asuma safara kanatti eegaa xiqqoo turuu ishiin oolu waan ta'eef akkuma ishiin dhuftee yoo naallatti ishii arge bilbila kaameraa kiyya banadhee bilbila ishii kennaa fi mee aga dhumaatti na wajjin turaatii waan ishiin jirtu waliin laala. Hordoftoota keenya kunoo simboon dhufa irtees dhaabadhee ni ijaara kanaaf gaamee aga dhumaatti na wajjin turaatii waan ishiidhaan gaamee bilbila ishii nan deebisaaf waan ta'eef dhufa arti kunoo. Simbo. Iya. Jirta. Oke. Lagu mau. Jirta. Naga. Jirta. Naga. Kami. Jira kena. Malik tak tiada. Ya. Tiada malik tak ajra. Antu guddaa nagaa ta'u. Nagaa keeti kan. Naga. Baddee mo'achuun hin mul'attu. Malik. Si deemnaa waan si gatee suma sirrii deemes fakkaate. Nagattee hin deemneedha. Jira. Ay baga jiraattaa isin argina yeddasiin arraga dhiifama kana maratti beeytan nama si waamsi. Mara kan qabu. Maachu. Maaltu jira raf? Akkuma daa turedha. Ay maal gaa. Ki turee sakki jiru si wanta saaduu waliin aan galle. Yeroo darbe obsee birattan si argisiin jedhu. Maal gocha dhaqxee si bira? Maal gocha dhaqxee? Maal garuu maal fakkaan dhaqee argiteetta miti? Ay obsee bira dhaqumaaf barbaade waan ta'u beektu sababa isaa ta'u beektu obsee bira dhaqxee waan sana haasa'uun mootii wajjin walitti deebi'e akkasiin jettu barbaadde turte dhaqxee ishii bira. Obsee bira maa dhaqxee ምናምን ቶንታን amma
sababa mataa koo danda'in qabaachuu mataa isaa danda'in qabaani bakka lakkooftuutti ibsee bira. Maal sababni maal sabab? Samiti beekuu kan barbaaddu. Beekuu barbaadu ton ta'in obseedhaanii mootii wajjin walitti deemuu barbaaddayi. Kasakasi jette gaafa kasi dheessitee fi hunda gurguruu baadha kasi. Yoo gaafadhe. Kana dura ishiin kanaan beektu ture. Ati kanaan beektu ture immoo ofii keeti maal gocha ishii bira dhaqxee waan kana haasa'uun barbaachisa. Laal barmooti ani waan ta'an obsee bira deemee fi sababni kiyya inni guddaani jechuun jaalala sirriitiif qaburraan kan ka'edha. Jaalalli koo obsee bira dhaqxee naafisa jaalala kiyya maala naa dhuftee koo gargar baanaa jettee kan dhaggeeffadhu amma mee zim jettee too hin horiin ishii tasgabbaa yaala akkuma isaan biratti tasgabbooftee haasoftu sanaan bira yeroo dhuftu tasgabbaa haasa'e wanta dhugaa isaa baruu barbaadde jechuudha. Dhugaan isa kan kana baru. Kanaaf jechuun sababan deeme sanaaf baruudhamti kan barbaaddu akkatti afaan irratti naqabee argamte kam testimesh. Maal jechuun baala argee bara maal obsee mootitti deebita moo seensi dhiisatti bara. Ishii ma dhaggeeffadhu. Kan natti himtu be waan naan taaneef bara akkaatti naa galaa bara laalumatti biddeen nama qomsee irratti deebitu. Maal hojjetta ishii bira maal hojjettu ishii bira dhimma ishii bira hojjettu maali? Ay anaan jecha akkasii tuusurraan eegamu ishii barbaadlee jechuu dandeessaa anaan yeroo kusin jedhu. Miti obsee beekta bara. Beekus beekuu baadhusi. Obseen karoora ishii maal akka ta'e garamitti akka ishiin deebifatu dhaggeeffadhu amma beekus beekuu baadhusi anaan jecha akkasii jechuu hin dandeessu. Maal isin jedhen? Amma dhaggeeffadhu waan jettee jetteetta. Innaa obsee bira kan deemeef jaalala siin qabuufis hin jedheera. Dhimma keetee otoo hin qabu ta'eeti ani akkuma sidii seera baqaa gargar baane jedhee si biraa deeme sana deemuu nan danda'a. An garuu waa'een kee ergan si biraa deeme illee waan na yaaddeesseef ishii sammuun itti yaadu waan hin qabuuf laphee namaaf na waan hin qabuuf obsee bira kan deeme. Inni guddaan immoo obsee bira kan nageesseyyuu bakka mootiin intalli kun dhuguma akka mootiin nan barbaaddu ishii obsee minaamin naan jedhee ammanatti mee kana dhuguma anumaa fi obsee mootii ammas immoo jireenya mootiitiin xabachuu barbaaddeeti laata. Anaafi mootii adda baastee suma sirrii adda baastee boodammoo ofiishiitis mootii faana jiraattu mootii akkuma kwaasii olii gadi na harka ishee keessa gashitee naannessuu barbaaddeeti laata. Jireenyi mucaa kanaa ishiitti gatii qabaatee mul'anne laata. Dhugaasaa isheerraan bara jedheetiin deeme malee sana yoo na doonii siif fakkan qabu ta'e too waan kennan dhiphisu ta'e maaltu ishii bira nageessa. Barteera. Innaa bareetiin dhufe mitiire waan baru bareetiin dhufe. Maal bara? Ikkoo waan baru bareetiin dhufe bakka obseen amma waan akka nafaan ishiirraa yaada ishiirraa hubadheesitti bakka wanta sodaattee wanta keessatti dhoskitee tokko jiru tokkotu jira malee jechuun akka ishiin naan jettutti kinoo mootiitti deebi'uun barbaada. Sammaa be duruu sin jettee bara ta'ii gaafa hoo otoo ani fate akkasitti walitti hin dhiyaatinu otoo isaan akkasitti hordofiin durayyuu si barbaadanii si qabdee kana dura mootiin nan barbaada mootirraa naa gorii mootiin abbaa mucaa koodha isaa kan ulfaa'ee jira sin jettee turte karaatti si qabde yeroo sana si taasee si amansiisee dhiisne wanta jiru hundaa si hubachiiseeti. Amma immoo keessa darbanii si reebanii waan meeqa jedhanii booda kadhaadhaa ta'e isaan. Jechuun kan irratti gamaa turtee wanta gaarii godhee jechuun akka kootti filannoo ni qabu isadha bakka maaliif jireenya koo sirreeffachuuf kan obsee bira dhaqe. Yoo nama tokko meebii ishii afaan ishirraa dhugaa isaa yoon bare anis mootii dhiisee hin deemu bakka kana booda wanta dhufu hundumayyuu wanti ni jechuuf jedheetiin naqe garuu akka ishiin nattaasuftetti yoo ta'e bakka sirma miira keessa galtee dhuguma bakka mootii irraa naaf fagaadhu ammatti wanti nan sitti dhibee hundi siif hin galle ta'uu danda'a. Ishii isaantu sitti maa simboo isaan wajjinii ana wajjin jiraachuu kana wajjin jiraachuu isaan sitti maa ossitu baran ishii waan ishiidhaaf waan yaadeef hin deeme bara jireenya kee fi jireenya ishiitu ankoorrayyuu darbee waa'ee koo dhiisee miidhama koo hundumaa dhukkuba koo jechuun bakka aandaarin jireenya koo keessatti waan miidhame hundumaa of keessatti qabadheen obsee bira deeme jireenya keef kan ishee sirreessuu deeme kan koo diigamee badeetoo jiru jecha. Ilaa ofii keetiif jireenya kee diiguu dhalqe simboon jechuun ofii keetiin bira dhuftee kana dura obseetti deebitaa obsee barbaadda naan jette haalli kee akkas akkasidha waa'ee obsee afaan keessaa qabattaa naan jette dhugaadha waa'ee obsee hamaa dubbachuun barbaadu gara fuulduraatti deeman duras wanta dubbadhetti gaabbeera ammas immoo wanta hamaa dubbachuun barbaadu maaliif jireenya kiyyaaf kan ishii gargari waan ta'eef ati immoo dhaqxee jireenya mucoo kanaani isa wajjin jiraadhu isa wajjin hin jiraadhu ani jiraadhu moo ati jiraadhu jettee ofii keetii gaafattee ani amma ilaali kun barbaade haa ta'u rakkoon qabu simboo jechuun waan goote sitti fakkaate gootettaati wantichi bareeda iyyuu rakkoon qabu obsee mootii wajjin jiraadhu sin jettee wajjin jiraachuu barbaadda obsee mootii wajjin hin jiraatu sin jettee waan ta'eef mootirraa maal gochuu barbaadde gargar ba'uu barbaadde filannoo eenyuutiin filannoo ishiiti. Lakkeen filannoo obsee miti kan jiraadhu jireenya ishee akkuma filannoo barbaades jiraadhu yeroo darbes immoo singitan karaatti eeggachaa turte maal kaleessa mudeen gaddadhan singitan eeggachaa turte ayyee innis rakkoon qabu ani eegan danda'us deemeera si'is tasgabbaa'uuf dhaggeeffadhu waan baay'ee sitti dhufa gara fuulduraatti sin jedhee yeroo darbe sitti hin jira sababa kana hundaa kan taateef sababa kootiitti dhiifama sin gaafadha yoon balleessira garuu amma kan isin jechuu barbaadan kun billa kee singitan irraa sii fuudhee billa kee siif fideen jira.
malee an kanarraa fi immoo wanta biraa haasa'u akkana jedhee akkas jedhee wanta biraa wanta dubbachuu barbaadu hin jiru hin barbaadu immoo dubbachuuf. Galatoomi shi lafa waan naaf ta'eef qubeellaan koora. Qubeellaan kun. Maal waan ta'eef akka maal ta'u firee qubeellaan immoo kanaaf sijjammara amma sa'aatii kana kan na barbaachisu iyyuu bilbila irra qubeellaan miti. Barqubeella harka kee duwwaatiin jira. Qubeellaatti kabajaa naaf goote iyyuu narra hin jiru. Amma beektaa bilbila giddii kadhadhee tan irraa fuudhee sammuu mana kan dagadhee maaf kadhata singitanati. Qoy annaan gallee ana bira dhuftee ana akkasitti jajjabinaan akkasitti natti si dubbachiisu kuni maaliifin yeroo obsee fi singitan bira geessu jajjabina akkasitti isaan dubbachuu dadhabe. Ati kan kiyya waan taateef baachuun si jaalallee kiyya waan taateef sin barbaada waan ta'eef si wajjin jiraachuu barbaade tan. Ani si kasi dubbadhuuf ati kan koo waan taateef namni immoo waan ofiin jaallata waan ta'eef waan barbaade dubbachuu danda'a. Isaan immoo dhimmin irraa qabus hin jiru. Isaan wajjin immoo dhimmi naasee sirreeffadhu hin jiru isaan wajjin. Uummata kan isaanii kanadha. Maaliif isaan nama biraa si nama biraa isaan wajjin waan barbaadu maa jechuu hin danda'u. Si garuu waan barbaade wasiin jedhee iyyuu walitti dhiyaanna waan ta'eef humaa miti. Jaalallee si biradhaan koo jedhee waan si yaadu kan si dubbadhu. Miti ishi hayyee galatoomi akkasitti waan yaadee natti dubbatteef. Garuu ilmi dhiiraa tokko dhaggeeffadhu. Wanta nanitti sitti immoo wanta beekuuf qabdu of kabajuu qaba. Of kabajaa kee ofii keetii eeggatta. Shi eenyuma kan faana fuula hiiktee tun bakka jira mitiire fuula hiiktee haasoftee miti kanatti. Eenyu jina fuula hiikee haase? Namni akkasi kabaju kan gootu. Singitan biras ati jalqabumaayyuu singitan bira gaafa geessu isheetti jecha tokko ol kaastee dubbachuu hin dandeessu. Miirri si walitti haasoftanii miira nama wallolooto hin taane miira jaalalaatti bakka gaafa haasoftan hundumaa viidiyoon keessan hundiyyuu akkas dabara. Keessa dabartee singitan differennatii ishii ni cimaan dhuftee si dhungatte viidiyoo keessan argeetiin ture. Kuni hundi maaliif barbaachisa? Otoo ati fuula hin kennine ta'ee jireenyi kee hamma kana hin badu. Mooti ati bar kan baay'ee amma chun natti ulfaatee si dhaggeeffadhee si hubadhee si faana jaalalaan itti fufuun dadhabsiisaa jiru garaa keetu bakka lama jira shi. Garaan kee bakka lama jira. Ati bar laphee kee dhaggeeffachuu hin dandeenye. Si laphee kee dhaggeeffadhu yeroo hundumaa sitti meera. Garuu ati isa gochuu hin dandeenye. Itoo waan lapheen keessatti mugootee hamma kanayyuu jireenyi keessa hamma kana hin bukaa'u anis immoo hamma kana waan kun hundi narraan ga'u ture. Akkuma nama kamii jaalannee jaalala sirriifiin bakka jira miti jaalaluma sirriidhaan gaa'ela keenya dhaabbanne akkama nama kamii jaalala sirriidhaan jiraanna dheeta yaada. Garuu yeroo hundumaa deddeebisee meera ati laphee kee hin dhaggeeffattu. Waan lapheen koo natti meefan ishii bira deemi jireenya koo naa sirreessaa laata yoo ishee bira deemte lapheen koo akkanatti metti ishii bira deemiti waan kana dhugaasaa barii otoo dhugaasaa hin bariin mucaa kana dhiistee deemte jireenya mucaa kanaa immoo ammas bariitti hin kennu. Dhaggeeffadhu eeyyoo bareetti dhufe amma dhaggeeffadhu kaa kanaafiyyuu ati garuu yeroo hundumaa otoo laphee kee dhaggeeffatta ta'ee itoo garaa kee kutata ta'e garaan kee bakka lama jira. Ana bira hin jirta isaan bira hin jirtu. Maalin godhe simbo ati barkino obsee wajjiniin shantama dhanaa artam siroo oolmaan kee immoo obsee bira ta'e siruma dhaqxe ani intinis daba namaas hin qabu ishiitti sinaafee miti anaa jettachuudhaan isa kinoo argeera viidiyoo keessatti yeroo darbe kunoo dhaqxee birikuma dhibba tokko kan ta'e fiturte kinoo ara gaariidha hindaa'uun maaliifiin waan barbaaddeen godhiifi maarree na ilma dhiiraa tokkorraa waan eeggamu goote Igabbaataan baga gooteef na gammachiiseera ishee akka namaatti. Garuu rileeshinii erga jaalala hamma kanaa obseedhaaf laphee hamma kana nahu qabaatte hin jaalata obseedhaan sirriidha. Taada maaliif garaa kee tokko godhachuu dadhabde? Maqaa sitti beeksisa duraan sitti barshiin jaaladhan ture darbeen immoo nan feeruufin dhumate. Sitti kana sirrii beekan. Ammas akka argaa jirutti yoo ta'e kinoo gidduu kanas wajjin deemtanii oolmaa keessan iddoo tokko godhatanii waan barbaadan ta'aa jiru. Kanaaf iyyuu ani jireenya gaabbee akkati jiraattu hin barbaadu. Obseeruma kee wajjiniin bakka jireenya kee itti fufadhu. Waan biyya kana bahu kan sawayyaa jechuun deemuu isinis dhiisee isaanis inda isaanii dhiisee biyya kana bahu. Mootii dhaggeeffadhu jireenya kee situ sirreeffata shi. Jireenya koo sirreeffata. Homaa ani akkas godhi siin jedhee foon akkas gootu siin qabu. Wajjin nan sirreeffata. Namni tokko barsijjee mara boolla seenii gaayuu si waan siin jedhee boolla seen ta'a waan ani jedhee. Kunoo si tochaara kaa. Obsee bira dhattee obseedhaan mootiin dhiistaan barbaadda jetteen mootiin eenan barbaada siin jettee dhiisuudhaaf jettee biraan baqattee idda guyyaa sana naaf iltee hin beektu wal arginee hin beeknu. Maali nasi birbiraan si jemmar. Maali nama naaf ilaa turteetti kan dura. Ikkoo ta'uyyuu dhimma sitti haasa'uu hin qaba kaa ammoo waan man haasa'uyyuu hin qabu. Maali jisti bira bilbilee si jeeqare. Gaheen nu qabu ko jireenya kee keessaa si bahuudha bakka. Ambar jireenya kee sirreessuuf dhufeeni kiyya mataaf miilla akka dhabu godhishi. Bakka amma natti ulfaateera mootii.
እገፈዱ እሺ ዋንተ ሁንዱማዩ ብረሲፍ ደርባን ጅራ ማል ብረና ዳበርተ ማል ከም ብረና ዳበርተ ማል ቆይ ካሚዳ ሲወጂኒ ዋሜ ከታን ጅራ እንጨው ስሬ ምንም ጨውሬ አረ ሞከራ ደራ ፉል እሺ በቃ እገፈዱማ ሲጀመር ቁቤላ አርማዩ ዲስተርፉን ከማምራት ማል ዲስተርፍ ተቁቤላ ነቲን ከኔ ከማል ነቲን ከኔ ማል አኮል ብለራፉት ያው መነት ደገቴ ተተምኔ መነት ደገቴ ረሩፍት ሰና መነሺ ድረስ ይደምጤ ፍዲ ቁቤላ ታዎችን መነሺ ደማ ዩኔም ራፉ ዋምበር ባዲ ሃያዱ አድገሩ ኦፍታናኒ በከበር ባዲ ነው ማፋነ ደቂ ኢኒ ጅሬኛ ከ ኦማ ጎቹን እንደው ኢኒ ጉዳን አፍታው ዳሽ ከነቤኪ ሲገላንጅር ማለት ሲምቦ ባይና አራብሳ ዝርታዋን ባይዝ ዘቻርታይቱ ገለቶ ሚሽዮን ሲያረብ ሲራድ ድጎንጎሬ ዲፈመናፍ ጎድ አንካዩ ሲያረብሱ ሲንቀ ካዩ ጅሬኛ ለማስረሬሱ ኦፌኪ የበደት መለ ካንኬ ጄቁፍ ምብሺ ከነቤኪ ከናፊዩ አማ ሆማ ይንበርባዱ ሲጀመር ኦዱዩ አደረሱ መርባዱ ቆይ አራ አልዩ ለመብራቴ ማንጂ ቾዳ እሱና ናጋናስ አኒ ሰከስን ታራ ወር አኩማ ኬል ታራ ነስ አረ ቆይ ዲስ በእናትህ ዲስ በቃ አመንደው አንተ እንድዩ ይፈናፍተይ አስብረት ጅሬኝ ነመ ከሚሚት እሺ ከን ተጠበተማጅ ከንግዱ ከሰነ ተከኳሲ ጅሬኝ ሳጠበተማጅሩ አናቀሽ ዋንት እንዱ አመናፍቀል ዲስ ሞት በይካሺ ማለት በቃ እንሲ ተበተ እንት ጅሬኝ ተበተ እናንገል አገፈድ በቃ ሲጋሃ አንጋፈቲን አንከነ ቦደ ዋና ሲደፍ ይንቆም አስብረኮ ከንበዳጅሩ ከን ዋንተ መቀታጅሩ ጅሬኝ ኮ ተለሻቶ ከንኪ ስሬስ ዱፌ ከንኪ የመታፍ ሚል ለዶ ቢራ ሁን ሁንዲዩ ከንኮቲ በለሳን ሶ በቃ አረስታናም ቦሩሲ ዋንተና ፍዱፌ ፍረዴራሽ ለዲስወር ባደት ይንዶ አይስማኛ አሁን ምንም መናገር አልፈልግም ከዚህ ምክንያቱም አይገፈዱ ናል እኔ ሁሉንም ነገር በቃ ያደረሰብኝም ነገር ሁሉ ምንም ሆነ ምንም ይሁን በቃ ተቀብያለሁ አይደል ምንም አላልኩም ግን ከዚህ በኋላ አቅም የለኝም እውነት ነው በቃ እውነቱን ለመናገር ምንም አቅም የለኝም ከዚህ በኋላ የናንተ ጭቅጭቅ የናንተ በቃላ አይደል ቀን በቀን የሚፈጠረው ችግር አውልክ ቀን በቀን የሚፈጠረው ችግር እኔ መሸከም አልችልም ምክንያቱም እስከዛሬ ታግሻለሁ ብዙ ነገር ይስተካከላል ብዬ በቃ በትግስት ሁላችሁንም ጠብቄያለሁ ግን ያንን ነገር አላደረጋችሁም አላገኘሁትም ከናንተ የጠበቁትን ነገር አላገኘሁትም ለሰው ጊዜ ያስፈልጋል ኢሳን ኢትያዱ ቀቡ ኢሳን ሳያደን ጀዴትን ትረጋሩ አመጋሩ አከስምቲ ከነቤክ ከናፊዩ አኒ ኮሞቴ ፍሸወዳ እንድራ በቃ ድረኝኮ ከንኬ ስሬሱ ዱፌጅረኝ ኪ ያከበዱ ማል ከኮ ስሬኝ ተቋን ካን ነጃለት ተፈትኮ ኦፊጀትን ያላጣን ካን ሲያላ ኦፊጀረን ሲያላ ሲ ኢብጀን ሚቲበር አያ ገማ አናፍ ጀቴ መማቱ አንተ ትንጎኔ ጎተ hinjiroቹ ጃላ ቦዳ ዋን ተርፉ ለካን ወኖ ፊኪ ያፊ ናፍታ ተጀደው ፊ ሲያላ ደማለ አትዝ ሞና አፍታ የቶ ፊ ነጃለት ተማለ አና ኦፊ ኢስታና ፊ ሚቲበር ካን ተውረን ደውሩ ጅሬኝ ኬ ቲ አቲ አናፍ ጀቴ ካዋን ጅሬኝ ኬ ካን በለይ ቴ ያዳር ታበር ቶሌ ሞቲ አከበር ባደት ፍረዱ አከበር ባደት ሲያድ አንገሩ ነጋ ከነቦደ ማዝጋ አይ አርጌራ በቃ አንተ ሁንዱማ መዳሌራ ሲን ኤጌራ ይሮስኒ ከኔራ ዋንቱ ዋን ስረቱ ለተፈካቴራ ኢመኬሳ ወጅን ጥሙረቴ ለበኬ መጉቱዳን አና ወጅን እንታተ ጀዴ ሲኤጌራ ረክኒ ከንኬሰኒ ከንከራገ ሰነት ዱፉ ጋር አልከኒ ጉያ ደበዱ ማለ ሂረቴን ቤኩ ከናፊዩ ሞቲ እኔ ከልቤ ነው ሻንቴን ያፈቀርኩት እንጂ ለማስመሰል አይደለም በቃ ጌታ ከመጀመሪያውም ስንቀራረብ ይሄን ፍቅር ስንጀምር በቃ ቃሌ ነው እስከመጨረሻ ከሱ ጋር እቆማለሁ እሱ ላይ በቃ ክፉ ነገር አላስብም አልሸውድህም ልክ እንደራሴ ነው አንተን የተቀበልኩት በንጹህ ልቤ ስለዚህ አሁን ላይ ደግሞ ደክሞኛል ምክንያቱም የሰው ትዕግስት እኮ ገደብ አለው ይሄንን ደግሞ ታውቃለህ ስለዚህ ከአሁን በኋላ የሚመጣብኝ ችግር የምታገስህበት ቆሜ ያንህን ችግር ሁሉ የሚሸከምህበት አቅም የለም ምክንያቱም እኔ ሰው ነኝ ነግራለሁ ደጋግሜ የሰው ልጅ ይታገሳል አይደል ይታገሳል በቃ ይሄ የተፈጥሮ ነው ግን ደግሞ የሰው ትዕግስት ገደብ አለው ይሄንን ደግሞ ማንም ሰው ያውቃል ስለዚህ ደከመኝ አንተን መጠበቅ ቀን በቀን ከነሱ ጋር የተያያዘ ችግር እና ስለነሱ ምን አገባኝ ምን ላርገው ምን አገባኝ የሚባል ነገር አይሰራም ምንድነው ታዲያ እዚህ ጋር የተበላሸው ያለው ነገር የኔ ህይወት ነው በቃኝ እኮ በቃኝ ሞቲ ደከመኝ አልቻልኩም እሺ ጌታ እና
ኤርገን ሙስፋና ያጃለለ ኤገሌቲ ማለት እኔም ሰው ነኝ በቃ አፈቀርኩ አንተን እሺ ስለዚህ በቃ ካንተ መራቅ ከበደኝ ኦሬዲ ራሴን አሳምኜ ለመውጣት እንኳን ለኦብሴሽን እንኳን አረግ ነበር ግን አልቻልኩም አለ አይደል ሰው ስትሆን ደግሞ ብዙ ነገር ይከብዳል እና በቃ ብቻ እኔ ማለት ያለብኝ ስቲሞቲ ማለት ያለ እኔ እንጃ በቃ እኔ እንጃ ሁሉንም ነገር አላውቅም ምን እንደምን ያረኩ እንዳለው እንኳን አላውቅም ምክንያቱም በቃ እኔ እንጃ ብቻ ይከብዳል ስለዚህ እኔ እንዴት ላድርገው ታዲያ በእናትህ እኔ እንጃ ሞት ቻ መረገሄ ማለከን ጎቻ ይሩም በይኩ ኑልፋ ተፈቃነማ ህሪያ ከዩ በርላል ህሪያ ወጅን ጉደተዩ ጋፋ ስራፋ ጋቶ ወይን ጋፋ ኢስቴደምቶ ምርኒ ቀቦ ኑልፋት አንሞ ስፋነ ጃለ ለስሪን ኤገለ መለ ሚራምቲ እና ማልን ጎደሽ ማንጎ ነገሩ አናፈቶ ወጅን ተኡለ እንደኝ ከባድ ነው ብቻ የትም ሆኜ የትም ቢሆን በጣም እንደምወድክና ከልቤ እንደማፈቅር እንድታቀበልጋለሁ ምክንያቱም እስከ ዛሬ በማስመሰል ካንተ ጋር ያሳለፍኩት አንድም ቀን የለም ሰው ምን ሆነ ምን ተደረገው አሁንማ ማለት በቃ ማልን ጎደሽ ማለት አቅማጣው ከዚህ በኋላ አምኜ መቀመጥ ሆነ ማለት የራሴ ማድረግ የምችለው ነገር ይየለኝም እናም አንተን መታገስ አቅማጣው አሁን ላይ ግን በቃ ወደዋለሁ ማለት ሽንቹማ ሊታርሽን ቡና ገላን ብሮና ተቻት በቃ ሞቲሽ ምን ላድርግ ነው ማለት አልቻልኩም እሺ ማለት እንዴ ምን ታንቀ እሺ ማለም ባለሽ የምትንካሽው አንሰነትም ይሄ እንደማቦች አንችልም ማለት በቃ እኔ ከሰው ጋር መጀመሪያ መቀራረብ የሚጠላው በዚህ ነው ለዚህ ነው እና ከሰው ጋር ተቀራርቤ መለያየት ምናምን አልችልም እና በቃ አሁን ግድ ነው ሳልወድ ግዴታ ካንተ መናቀልብኝ እና ልክ ነሽ ትክክል ነበርክ የነበረን ጊዜ እንዳመሰግናለሁ ወዶልሽ አመንኩ ኦቶና ቤክቷት ሲዳቤ ጅሩ ነከናንታኔ አኑማን ቤኩ ማን አርጊኔ ደሙኬ ማሌኬ ጃላላ ዲቡን በርጋሪ ሚቲ መቃፉን ቶሎ እንደምቴ ጀዴ ወሎሌ ጀዴ ቁርማቶ ደሱ ናናቲን ቶሎ